gaafa sabni kee tuqamu fiigichaan qaqqabda isa sitti ulfaate sagaleen lallabda. Ay utuun si dhagahee sinquufin usun sorry ay utuun si dhagahee hin quufin si qusadhee utuun si ilaalee hin quufin si hubadhee itti hin yaanne itti sin eegne yaa guyyaa sanyoo galgala wiixataa akkamiin bariitee akkamiin naaf dhiitaa agartuu ija koo narkaa fuutee baata. Ay yartuun galata kee wal'aaltee gadhee walii galtee isheen si galaafatte ofiif duutee ati jirta onnee keenya keessa jiraatta bara baraan lalista. Waa'ee kee dubbatu gamaa fi gamanaa kunoo gurbaan qaxaleen ni jirti namanaa inni ambootti dhalate ilmu hundeessaa kunoo ittiinan dubbataa jira ni jira na keessa. Hinduute siin jetti gadheen ofii duutee fedhii ishee guuttachuuf aangoo fayyadamtee hiriyaa fakkaattee si jala naannoftee halkan walakka dukkana dhahattee isheen si galaafatte. Yaa goota koo yaa abbaa wabiif milkii ati yoomuu jiraataadha hin duune lakki boollaa ol jirta hin qabu shakki. Abjuun koo natti maa isii gaafa wiixataa afuura dhumaatiin akkas jedhee laata. Yeroo lubbuun baatu suuta waa dhaammataa amaanaa saba koo adeemeera fakkaata. Oromoo saba koo yaa qomoo ansiif wareegame galanni koo faallaan jijjiirame shiran irratti dalagame. Hiriyaa dharaatiin marfamee reenfa koo irratti taphatame yartuudhaanin sharafame anaaf duuti homaa miti lafa hin siileessu yaa jara nagalaafateen dhaamsa akkattiin naageessu. Hacaaluun caalaadha gaafa dhalatu caale kanaaf ciniinnatee lolee waan godhamuu qabu godhee mana isaatti gale. Garuu akka nan qaanfachiifne hojii koottis akka hin gaabbine diinni koos akka hin gammachiifne amaanaa saba koo tokkummaa qabaadhaa akka wal hin daganne wal quba qabaadhaa hiriyaa filadhaa kophaa dhiisaa fedhee ofiitiirra fedhii sabaa dursaa. Jallataa gorfadhaa beekaa kabajadhaa ba'aaf gala walii beekaa wal kabajaa wal eegaa jedhee ture hafuura dhumaatiin gaafa lubbuun jiru utuu hin fagaatin. Kanaaf yoomuu siin dhaadannaa bara baraan si yaadannaa anis yoomuu siin dagadhu nagaannaaf boqodhu. Galatoomaa waan na dhaggeeffattaniif. Galatoome tillee raache. Thank you. Akkasii kun dhugaa waan akkasii dhaggeeffachuu barbaanna nuti. Akkasitti hachuu keenya yaadachuu barbaanna malee qoosaadhaan miti bara. Qoosaa miti. Ammas namoonni taalantii qabdan qofti ergadha. Namoonni waan akkasii intini gochuu dandeessan qofti. Ishi namni kan ni ergatina har'aaf guyyaa nama akkasiiti. Guyyaa nama taalantii qabuuti guyyaatti hacaalu keenyatti yaadannudha. Naaf keessi koo aaraa diinota koo rifaasistee sagaleen kee bakakkaa erga gaafati deemtee nunoo nutti hin tolle kaa lubbuun kee kan jannataa haa ta'u ilma dhiiraa yoomsi jenne malee kan biraa maaltu jira yoosi jenne malee kan biraa maaltu jira jedha. Walaloo hedduun qabu galatoomisiin jechuu barbaada raachii keenya. Jecha haceef qabdan yookiin jecha ittiin haceebsitan jettee yeroo kanatti mana kee bantee Oromoo ol galchitee yaada irraa fuudhuu keetiif guddaa tokko si galateeffadhu jechuu barbaada. Oromoonni marti inni nama qulqulluu akkam dhokatee afaa gumaacee nyaatee eenyu durbuu sharafa suphaa caba sabaa itu warraaf kaleessa ati fakkeenyadha Hacaaluu hundeessa saba keetiif iftee
Atani saqa saba keef jiraate yoom filatte maqa situnuuf bareecha injifannoo adawaa gooticha sagaleen oromootaaf dawaa waltajjiinsi malee hin qabu gammachuu sirbitee gaafa geerartu itti beektamo'achuu sagalee kee qofaanuu addunyaa kana raasa akkaataan jecha keetii du'a boollaa kaasa hayyoomuun dhageenye of duubatti qii hunneessaa dhaloota acee gaafa xiiqi addaa loomiin ormaa gaangeen hin dhalte jedhanii kan jiruuf barri darbee kan du'eetta duun dhiite jedhanii dhugaa acee fiyyannu malee eenyu nuuf iyyaa hin du'a malee maaloo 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 booloo tardee acee kombadde biyyoon galabaa walirraan taragan maaloo geeshee lattoo seenaan dooteen baddu hacaaluu koo dhaloota si faarse jedhani dhagayi oromoo dhagayyaa sabaa acee qaroon keessaan ergaa xinnoo qaba oromoo koo kaabaaf kibbaa jirtuu fooniif lafeen koo oromoo koo baadiyaa jirra jedhaa qomoo koo siniifan dhangalaasee bishaan miti dhiiga koo ittiin naaf tokkomaa injifadhaa diina koo acee jedhaa ooluun hin ta'u galaa koo isinitti dhiisee guddisaa ilmaan koo hedduun keessan na faarsaa maaluma galanni koo kaayyoo koo galmaan gahaa inyaagina hirbuu koo goonni du'een galuu jiraatu faarsa seenaa oromoo koo tokkummaa waliin dagaa anin duune jiraadha onnee dhaloota keessa oromoo koo imaana kaayyoo kiyya galeessa kun kan kiyya sirba isaa keessaa immoo tokko isinii sirbee eelamee wawwaadhee waayin arganne mimaan koroobsuus dangaan isheen beekamne lafedhaa meellaadhee kaleena kirkirte jarane warqame gongoonna buute jarane warqame gongoonna buute hin seene edaa hin obaale insane anatti fakkaanne insane anatti fakkaanne boohee mankaraare imimmaani lakkuroobse lakkuroobse Gaaffii jaarraa hedduu eenyuun naaf deebisee gaaffii garaa dafoo eenyuun naaf deebisee.
deebise mudannoo tasamoo arjooma rabbiiti maalumaaf gadadoon anaatti marmarti maalumaaf gadadoon anaatti marmarti lafti galma kootisi na jalaa fagaate wingaraa kootis witaate taafte hin seene edaa hin obaanne hin seene anaatti hin fakkaanne hin seene anaatti hin fakkaanne galatoomiiraachuu galatoomii caaltu koo ulfaadhu ishee jiraadha. Kun akkasii bakka amma akka እንዴት ደስ እንደሚላያችሁ namoonni akkas taalentii qabdan qofti ergadhaatii sarpiraayiz nu godha akkasitti nu bareecha. Ishi namoonni taalentii qabdan qofti ግርግሪ nutti hin gaasina jallitti hin hirgitanii እንደዚህ ታለንት ያላችሁ ልጆች ብቻ ሀጩ ከኛ ጉያ ሀጩ ከኛ ያደንዳ እስቲ ፋሲካን ኩን ይረገድ ይመስለኝ